Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim Kabajamtoota daawwattoota keenya, kallacha seenaa keessa deemnee seenaa dhiyana qalbii ta'u, daawwitii dhalootaa ta'u isin biraan ga'aa jirra. Bi'idhnillaahi ta'aalaa har'as nama jabduu dhalootaaf fakkeenya taatu tokko kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osoo isiin dachee kanarra jirtuu waan isiin boru itti deemtu kanaan isii gammachiise. Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam kabajaa isiidhaa qaban, kaana annabii sallallaahu aleyhi wa sallam yuqaddiruhaa wa yaxtarimuhaa, kan nama Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam kabajaa isiidhaa qaban, ziyaaraa mana isiitti isii mana isiitti dhaqan. Nama akkasii kana isiniif qabannee dhufne. Wahiya Ummu Hiraam bintu Milhaan jedhamti. Dubartii maqaan isii Ummu Hiraam bintu Milhaan jedhamtu warra Ansaaraa Rabbiin keenya sadarkaa gurguddoo kennee isaanii kabaje keessaayyi. Ummu Hiraam dubartii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wassaabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal-ansaar Walladiina ittabacuuhum bi'ihsaanin radiyallaahu anhum wa raduu anhu Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan jaalladheera jedhee himee isaanillee Rabbi irraa jaallatan. Kana qofa osoo hin taane jazaa kana wa a'adda lahum jannaatin tajrii tahtaha al-anhaar jannata isaaniif qopheesseera. Warra Rabbiin jedhee warra dura gara islaamummaa dhufanii Aarsaa dura gara Islaamummaa kaffalan sana addunyaa kana irratti gammachiifaman keessaa isiin tokkoodha. Isiin warra jalqaba gara Islaamummaa dhufe ta'uu wajjin Madiina keessatti dubartii kabajaa qabdu, dubartii hawaasa keessatti dhaga'amtu, dubartii jechi isii fudhatama qabu, dubartii akkasii turte. Obboleessi isii tokko Hiraam namni jedhamu gaafa Bi'ri Ma'uunaa gazwaa Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam hijraa waggaa arfaffaa irratti kara Najdi warra Banii Suleym sahaabota nama 40 sahaabota nama 70 qaraatii Qur'aanaatiin beekaman beektota duree gurguddoota sahaabaa filatee gara sana akka isaan dhaqanii barsiisan Akka isaan Qur'aana barsiisan, akka isaan ahkaama Islaamummaa isaanitti agarsiisan, akka isaan daandii Islaamummaa biyya sanatti saaqan, Islaamummaan biyya sana ibsan biyya sanatti erge. Warri sun garuu isaan gananii warra sana hunda ajjeesan. Gaafa sana awwalu shahiidin huwa akhuuhaa Hiraam ibnu Milhan sahaabicha jedhamu. Nama kanatu awwala shahiidee ta'e, yeroo isaan eeboodhaan duubaan isa waraanan fuztu wa rabbil ka'abaa jedhe. Namni silaa yeroo waraanamu, namni laalaa dhiigni isaa jigu, namni yeroo laalaa silaa lubbuun keessaa baatu sana hin iyya, halaaka ofirratti kadhata. Walaakin inni gammachuu shahiidummaa barbaadu. Warra wanti jiraatanuuf isaanii galee, warra kaayyoon jiruun addunyaa kaayyoo ganamaa isaaniirraa gargar isaan hin saaqne, fuztu wa rabbil ka'aba. Milkaa'e jedhee waan barbaadu sana argadhe jedhee Rabbiin kakate. Obboleessa isiiti. Obboleessa Ummu Hiraam bintu Milhan. Abbaan manaa isii duree warra Ansaaraa ka Umar al-Faaruq radiyallahu anhu hijiraa waggaa 21ffaa gaafa Amr ibn al-Aas biyya Masrii waraana fudhatee biyya Gazzaa irraa Falasxiinii ammaa kanarraan biyya Masrii seenee yeroo inni biyya Masrii ga'u warroonni achii qophii jabaa godhanii Kara humna lafaatiin, yaabbiidhaan, darbannaa waraanaatiin waan hundaan qophii godhanii isa eegan. Akkuma beekamu achi keessa warra imbaraaxooriyyoota impaayera Roomaatu achi ture. Kanaaf qophii jabaadhaan isa eegan. Yeroo kan كتب عمرو بن العاص إلى المدينة إلى خليفة المسلمين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يطلب منه المداد Xalayaan Masri irraa kaatee Madiinatti dhaxxee Umariin bira geesse. Akka humna gargaa isaan gargaaru Umar achitti isaanitti birmatuuf. Gaafa sana sahaabota 4000 filatee Umar radiyallahu anhu sahaabaa akka Abdullah ibn Abbaas, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Zubeer warra kana filatee Miqdaad ibnul Aswad faatu keessa jira. Isaan keessaa tokko Ubaadatu ibnu Saamit fa'a. Abbaa manaa isiiti, abbaa warraa Ummu Hiraam kana ture gaafa san. Maal jedheen Umar? Sahaabota nama 4000 gargaarsa waraana 4000 si ergeen jira. Rajulun minhum ka alf. Nama tokko, namni tokkoon isaan keessa jiru qofti nama kumaan herreegamaa jedheen. Akkana jechuun Umar waraana 4000 40,000n si erginee jechuu. 400,000n. Ubaadat ibnu Saamit min nuqabaa ahli al-Madiina min al-Khazraj, warra Khazrajiyyaa, warra hortee Khazraj, warra Madiina Ansaara keessaa warra Khazrajiiti. Kan gaafa ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam bay'ata al-Aqaba thaaniyaa waadaa gaafa isaan irraa fuudhu, gaafa islaamummaa irratti Rabbiif waadaa galan, gaafa si tumsina bal'inaaf dhiphina keessatti illee, gaafa rakkoo, gaafa gaddaa, gaafa dhiphinaa hunda si tumsina jedhanii gaafa baallama seenan, nama 12 natti ergaa, gurguddoolee keessan, hayyuu biyya keessan, hayyuu Madiinaa natti ergaa jennaan, fiihim Ubaada ibn Saamit, Ubaadaatu keessa ture radiyallahu anhu. Ummu Hiraam isiin obboleettii Ummu Suleymiiti, Ummu Anas ibn Maalik, haadha Anas ibn Maaliki, kan mala addunyaa bicilmihi, addunyaa kana hunda ilmiin isaa geessee, maa min masjidin walaa min majaalisin illaa wayuqra'u fiihi ismuhu, bakka majlisa ilmii kamittuu, masjida kam keessattiyyuu, bakka da'waa kamirratti illee, khuxbaa minbara kamirratti illee maqaan Anas ibn Maalik osoo hin dhamin hin hafne. Isiin Anas ibn Maalik, Ummu Hiraamiin kun Anas ibn Maalikiif adaadaadha. Radiyallahu ta'ala anhum jamii'an. Gaafa tokko ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam erga Madiinaan itti godaananii Madiina seenanii guyyaa tokko mana Ummu Hiraam deemanii achi keessatti erga raahaa godhanii booda fanaam, irribni ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam qabattee rafani. Fastayqadha wa huwa yadhak, seeqataa irriba keessaa kaan ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Hiraam argitee, "Yaa ergama Rabbi, ma alladhi yudhikuk?" "Yaa Rasuulallah, irriba keessaa yeroo ol kaatu hin kolfaa turte, maaltu si kolfisiisa? Maaluma argite yaa Rasuulallahi?" jennaan, "Unaasun min ummatii yarkabuuna haadha albahr." Ummata wa'ii Rabbiin natti mul'isee, ummata koo kana keessaa gara boodaatti ummata dhufan Rabbiif jecha waan qaban hunda jundii Rabbal aalamiin ta'anii, bikulli maa uutuu min quwwa min nafsin wa nafiis, waan qaban hunda Rabbiif kennanii bahra yaabbatanii jihaadaaf kan isaan bahra gubbaa akka mootonni saaxinii keessatti, dur mootonni yeroo karaa deeman eegumsa isaaniitiif jecha, kabaja isaaniitiif jecha saaxiniin hojjetamee gubbaa yaabbii gubbaa kaa'amanii akkasitti deeman. Diinii Rabbii tumsuuf jecha, diiniif qabsaa'uuf jecha, lubbuu ofii, dhiiga ofii diiniif kennanii akkasitti bahra gubbaa ba'anii doonii irratti ummanni wa'ii ka isaan diinii Rabbiitiif tumsuuf jecha galaana yaabbatantu Rabbi natti agarsiisee jedhan. وفي رواية هم قد أوجبوا، ummanni akkasii kun isaaniif sabattee jirti jedha ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. فقالت أم حرام: "ما الذي ثبت لهم يا رسول الله؟ Yaa ergama Rabbii, maali wanni isaan argatan sun, wanni isaan addatti argatanii isaaniif sabate sun maali?" jennaan, "الجنة، الجنة" jedhan ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Isaa sanaaf jannatatu jira. Ummata akkasitti Rabbiif jecha galaanarra yaabbatanii, doonii yaabbatanii galaanaan karaa Rabbii keessatti duula godhan kanaafi jannatatu jira jedhani. Ummu Hiraam maal jettee? Carraa kanatti fayyadamtee, carraan laman deebitu. Maal jetteeni? "ادعو الله لي أن يجعلني منهم." Rabbiin naa kadhu akka ummata kanarraa na taasisu jetteen. فقال: "أنت منهم." Ati ummata sanarraa jedhanii, ummata jannata argatan sana, ummata addunyaa kanarratti osoo addunyaa kana lafa kanarra deemanii kaayyoon borii itti himame. As booda cinqii hin qabani. As booda rakkoo hin qabani. Ati ummata kanarraa jedhanii ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti himani. Booda waggaan deemee barri fagaatee zabana Uthmaan ibnu Affaan Dhunnuurayn radiyallahu ta'ala anhu hijiraa waggaa 27ffaatti Mu'aawiyat ibn Abi Sufyaan Daahiyatul Arab Mu'aawiyaani nama biyya Shaam bulchu ture. Yeroo khaliifaa Umar irraa jalqabee gaafa Uthmaanillee isatu bulchaa biyya Shaamii ture. Biyyoota Shaam hundi to'annaa isaa jala jira. Gaafa kana hoggansa isaa jalatti duulli biyya ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan kanatti akka deemu fudhatee karaa bu'e. Yeroo kana galaana yaabbatanii, dooniidhaan galaana yaabbatanii biyya sana ga'anii, taarikni yeroo dubbatu biyya Qobros har'aa kanaa jedhan biyyi sun. Achi ga'anii duula sana godhanii injifannoo argatanii yeroo as deebi'anu Ummu Hiraam radiyallahu ta'ala anhaa fasaqatat an baghlatihaa, yaabbii yaabbattee deemturraa kuftee achitti shahiidee taate jedhan. Gaafa sana abbaan warraa isii Ubaadaa ibn Saabit radiyallahu anhu wajjin jira ture. Akkasitti seenaa aarsaa kamiin kafalanillee bira hin ga'amne, seenaa seenaa caalu kallacha seenaarra kaa'amtee dabarfatte radiyallahu ta'ala anha. Har'a dubartoonni keenya jihaada dhaquun isaanii afee aduwwii bira dhaabatanii seefiidhaan bakka dirree jihaadaa jiru dhaquun afee, Imaam Ibn al-Qayyim radiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala "أعظم الجهاد جهاد النفس والهوى" jedhe. Jihaanni guddaan, jihaanni irra ulfaataan, qabsoo nama muslimaa tokkotti irra ulfaatu seefii qabatee yookaan meeshaa waraanaa qabatee aduwwii isaa fuuldura dhaabachuu osoo hin ta'in lubbuu isaa kana dura dhaabachuutu ulfaataa jedhe. Namni lubbuu isaa haraamarraa qabee isirratti jihaadan godhin, namni waan Rabbi dhowwerraa lubbuu isaa qabsoo itti godhee jihaada godhee diinii Rabbi irratti istiqaamaa of hin godhin, لا يستطيع أن يقوم أمام العدو. Aduwwi islaamaa, aduwwi Rabbi jala fuuldura dhaabatee jihaada gochuu hin danda'u. Har'a dubartoonni ilmaan Ummu Hiraam maqaa isaanii himattu, kan isaanii wajjin isiidhaa wajjin islaamummaa himattu, gariin kan salaanni guyyaatti ammam salaatamaayyuu waajiba waan isii irratti ta'e hin beekne, gariin ammoo warra lubbuu isaanii faana fiiguurraa uffanni islaamaa isaaniif hin taane, gariin warra tarbiyaan islaamaa isaanii hin taane, gariin maqaa isii himataa, islaamummaa isiidhaa wajjin himataa aduwwii islaamaatu jira, aduwwii muslimaatu jira, warra islaamummaa maqaa balleessutu jira. Kanaafi ummanni sun wantoota gurguddaa hagas ga'u kaffalanii, kiloomeetira hangana ga'u miila isaaniitiif yaabbiidhaan deemaa seenaa akkasitti galmeeffatanii deeman. Rabbiin keenya warra seenaa kana dhaga'ee seenaa hojjetu Rabbiin nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.